Kan jirtuu dhaggeeffatoonni Prime Media, Prime Log kan saatalaayitiinis akkasumas Facebook Live fi YouTube keenyan nu hordoftanii egaa torbanitti al takka marii Prime Logii goonuu har'aa isinii dhiyeessuudhaaf waliin mari'achuudhaaf jaallan koo Dr. Jamaal Hasan dijjuusii nurraa badeera baga nutti deebite akkasumas Dr. Marqos fi gaazexeenyaa keenyaa obbo Toleeraa wajjiniin marii keenya adeemsisanna. Har'a bakka Dr. Gaazexeenyaa keenya Toleeraa bakka bu'eetanii anatu isin mari'achiisa jechuudha. Mee har'a akka irratti mari'annu yaada kennitan kan hin barbaadu. Egaa dijjuu kana yoo hubattan ta'ee marsaa sooshaal miidiyaa kanarratti odeeffannoon sobaa yookiin haqa hin taane. Kan miira nama akka kaasu yookiin miira xuqullee darbaa ture kana keessaati egaa nuti gareen kun keessattuu garee jijjiirama deeggaruudha garee Dr. Abiy Ahmadiin jijjiirama adeemaa jiru duukaa bu'ee qooda deeggarsa nu barbaachisu karaa keenyan gochuu jirrudha. Mee akka nama deeggartootaattis akka nama lammii biyya sanaattis biyya sanatti dhalatettis miira isinitti dhagahame mee calqaba Dr. Jamaal irraan eegala itti aanee Dr. Marqositan dhufa itti aanee Toleeraatan dhufa miira keessanii maal akka isinitti dhagahame Dr. Abiy Ahmad ajjeefameera wanti jedhu miidiyaa irratti akka malee deemaa ture kana gaafa argitanii odeeffannoo sana akkamitti ilaaltanii miiramoo maaltu isinitti dhagahame Dr. Jamaal. Adde biraanee hedduu galatoomii Dr. Marqos obbo Toleeraa hundi keessan hedduu galatooma. Dhugaa dubbachuuf hedduu biizii ta'e anillee hedduun isin yaade hedduu galatoomaan isin hin jaa. Waa'ee wanni kanatti deebi'uudhaaf gaafii keessii deebisuudhaaf dhugaa dubbachuuf an kaleessa hoggaan waan san dhageehu hedduun biiziillee turee gartee waan hin godhu jiru san hoggaan gartee wanna sani arke Facebook irratti arke I was just frozen garte kharan itdemun walla le garte akkan magarte kalmatti jame dabate tokko egan akase dabaden khe itgelakse immediately garte salata sunna jannan garte nutiyoga amanta adadda kamna amanta muslimata nutiyoga garte gaddahama dafi gamachu gari dageese sunna janiti rakala masalata Era kala masalate ya rabbi wan kana garte yo dugalle khatatu tate lapen batuma torbo mo kana duru nu capte ha calu ndesa artisti be kama dabu dan nu capte ya rabbi lafetan nu capsini je think sunna salate ga nama adda dawalu wanni je garte yo wanni khunlen duga khatatu tate ya rabbi ni ndesa kharara de bisje je chuda biyati dawale yeron suni halkan leili turte biyarahi Khanetin de wala khana garte namni wahi kha Dr. Abiy ti heddu diyatu walin dalaganna jala khasani nageq aba Dr. Abiy nageq aba woni hundi biyi te nageq abdi rakkinin jiru wata ka garte khuni warra media akamati garte YouTube farra malaka bu facu sata wu tas gabay na nje namni suni egasin ammasis wan ajabise to namasan akuman lubuti amanutin amana amma sitti deebi'eetiin salaata biraa salaata yaar bini dandeessa agartee Dr. Abiy kana umrii isaan dheeressi maaliif jennaan nama amata dhibba keessatti gartee liidara akkanaa amata dhibba keessa yeroo takka arkatta addunyaan guutuunis ni beekti jechuudha. Yaar bini nama kana gartee umrii dheeressi jee maal jee hoggaan amma ka'ee mana ol galu haati mana xiyyaa imimmaan kun ol hin dhaabbattu maali hoggaan jiru bar Dr. Abiy iddoo janiin dhageessu amma dhaabbadhooti fi amma intala egaa imimmaan irraa isiirraa qoorsuu eegale jechuudha. Ijoolleen mana keessaa kophaa oriitii asichi oriitii mataa nu dhukkube beeyta amma hoggaan itti himu na amanuu dadhabde amma nama isaa wajji dalagutti dawwalee nagee qaba uummata hattoota wanni irraa godhatu dhaabbadhu je'ee immoo na godhu mucayyoon tiyya guddoon taatu baareedee kun kophaa hayi namoota mana keessaa walitti qabuun egaa qiyaamaa na goote beeyta. Ammas lama dhaqeetiin nama biraa dawwalee Kanaada dawwalee Australia dawwalee biyyattis deebi'ee nama biraattis dawwalee jechuudha taatuma naan jedhan adde biraanii telefoonis dawwalee ammas deebisaa deebi naan jette gartee informeeshinii sirraa fuudhuuf beektaa ammas nama biraa hoggaa kanaan
nama saditti ogganda wole garte nama akka garitti amanu garte tas gabbawi namu nage qaba doktor abiy ahmed nage qaba nanjani amalle sporti go jira nanjani hoggasinga namana dawlu hunda namnis information arra barbada facebook khiyara katabe jira nage anta ummata akkanatu garte ji biralle yote hiddu anama hin hawina du anama namni haw shaytana qofa akka amanti islamatis akka amanti kristanatis akka amanti waqifatatis warama biye khana etst warajani ni jiragarte warama slagarte we believe in the power of universe yang beitana akagarte rabin jira khatin amanan ummani sunille yodugad ban inma ummani gagarin masanin arke yodugad ban hin amana ngarte nama hin hawan nama du udisi binesille yodue ni o ani fijechu amsi khiye khana hangan matin rabua aye galatomi May Dr. Marcos Odefano Kanagafa Agesu Miram Akamiki Sasente Uhana Noke Rena Moniga Hidutijuru Kande Garanis Kamormanisi Sino One Sika Kabijra Yanonista Me Karaketin Maltujra. Galatomi Ade Grane Akasmas were Prime Media Galatoma Nichara Kanaf Tadura Pia America kan keset nu tabloid ni lalati diversity tabloid ni odu injirejecho fulla na markisu wan abatana mo odu ni biya kesa akasan barbada saniti wan dabam jecha tabloid kan ni fabricate godun injira anu akacharata e galgala makina ofature newsiroi dageti newsi kuniska fabricate toko major shum general branu julla tasawu mal mal kajedu makina dabe karibase sagale nam amanuti sagale kun boda adaisan woniti fidani sagale san kesa fudani kam fudani bakasanit karmandura nam dule tanirant toko sagale kana itwonna godani sadagaye gale amma wal gahi bira mofita de yerokau atimna afinamni wori intatau gaddani tetau malta tibile dam sanitata malte maltu gale ojedu nagenne na jedan because akan seriously te wan kana kaysa jirwan be kanif anatimu sodata nakanama nama firati ti wan toko malte malta tan again yo ma and again so wana kanat jira news no kijimare no kijiba mituba media head to do and I just sat down garuma binisa both an amni broadly texti gababa na tergani namoni koni kallu maf marcos du maybe in qabata kata jani namni suni malla anjeda agani ishu kana debe addan ba fadde lakki dubije mi dabralle bane arge type texti go du debe texti nar kana jitte arkin holle te mal mal waya yada kasi wonni kun wan seriously tabamiti wonni wan kana rat rifanno fuma di jalala nama to koso ndeni bitita ka bituman tasgabdo tasgabu tokko wanna kanaw du titala terako buga iten ammo rakko amma kesa jirtu keset ala amma kesa jirru kana keset wanti akana rabbu du gangodini worri wan kan hawan worri wan kan harka zaniti kabani barresan digam sabiyasani ak hawan mu zamale rakko abiyin ragahu prime minister cherragahu miti tolera ati ifumatti mira kelle de garsa kelle momicha ministera dr abiyif yero ipsitum beka akrama de garat kotti maltu sitti dagahame de fannicha sanaga fadegesu lamafumo namoni nanno ke jeralis akamitti wa kana simatan isaje galatomi de brane galatomi dugara wanguni ifachisa da jalkaba ani wanta Facebook iratti mattanfamu kana egani amanudi ture namoto gurguddanu jenne duri yero
namota oromona katokkotu walin kapsa ture diaspora kana kisa namota ati namota gurguddare te of dura abdu kana tu yero sanki jiba akadugatti matansani matansu qofamiti kijibisum bor kijibata won sabe kame kijibata na tutun kanen kijibaka mbiratti debalan argeni to faddeedi dugada minu man to fadde dama to faddeni to wande fi wangu ne tiradu fala ta kanjelu dufe bodaga namiga ko akwal be kut groupi kaba wal ke sa wal tremarsa kanama tokko wanni barre se borganamo ga katani biye kasinta tu wana kasi dage su wana kasi jira kanjelu tuni argite na misu wantini demarsu tinno waramotu mara fo intelligence ota o mana motu ma kesa arkawan kabu fakkata ode fanno wanka fakkata yero to ko kontinno de su namisu ne chara uga ka bayuni shakke shakke mo gruppi dane mo yero ne to na mundum tu yero yaddo ko sana majitan kana sire sitim franni ro yero na mundum tu yaddo sa argo ne le na yadde e irba yaddo nyata wa way tin yel ka betre e nyata sana nyatu ndende ne maldu tajire de ne baye yadde boda brane sitille barre sintre atimo battalo masanati addaba aftille no mercanisti baye galatomi atiratille galatomi sinjedera gun kana gana mota e kanati tabatantu akama doctor Mariko Sifi doctor Jamal Jirani amadu bindu biwaye doctor Abiyi miti doctor Abiyi umuri kenyati generationi kanati cha barakenya baranu jir argino kanakiyati umuri kenya kiyati gadalanne kana amma jirutti leaderi jaba biya sanara janaf kai e kanin tamannu kandandeti tatis amanumma tatis tamannu tawzati fi yona makasi dabame mo biisun garamiti demu dandesi kesatu kan romo kun atamtawu danda ak nijeru gum baye se yades namasana dabun wantokko namasana dabamu bodammo wantadu fummalu baye se yades oduguma biya biyadate yoruguma obolanu wa jinjira tu biya ke ti biyadate wana ma alala de majir warka masanteti e dudubatan ko wasana san wasana won kan rolal to tatu bayi se gaddisi sa bayi se yaddesa yaddon sun ture ragaru dafemo e rabbina galatu dafemo dugata bragenye wanti tay suni wanti ode fami suni e lafaka ode fami mo wati koti koti wanta na fakatu tiramo malo kan jeru fulre tadaba ha juden denya reactionin ko garu garajal kaba Facebooki makana nama nusin jedera takuma nama mamman nama bafe de yodu fani wanni taani anama wanti nama numa indi beta media motumma tu wandu gaza ajir dur motumma tu soba amma media motumma tu wanni ta wa motumma ra argad wanni ta bodaga office me prime ministeri ci ibsa baza niturani tanara gat no ka kabanawtu du fecha da wanti brana ni jechu barbadas ke tu injeri ndarbu barbadu ani Nuyama motuma kanande gira motuma doctor abiyinde gira garu ode fannunu kabno kona mo undati wani tande giru fo de fannunu ko batru fundiru kanammo yeroba yena monne tamitinu ide girre tamito de fannun kabno kanjiru jirecha ani mo kana akajabina tifrat oromon kesuma oromoni wato kotuno jidino jechu hanna kajire to de fanno base arkati fashalatur jedigun gado addata ofi jabota usani e kanate argitu e wan jiru kana namotu basan deggiran kana fille e gadi basani e chiti sani kan firfirtineda kana fi mobaye ni jajadda miati se ga gafi ga numari jisu ke yujwata umale atille ga reaction ke tu ga basite nu imde chuan gafi tan tu nu imsite nanti to lebran e haye kan ko galatomi na ga fatu ke tifi ani mira rifatu kana yo bai in qabu malifi wanti akasi kun da debi ame gati himama turefi ke sagati darbame fi lamma fumo e akas qalbi ko ke satti hali ke sajiramu hali di jirama kuni bai era kisata usa bai el bulle hagana kaftalki sulle gati ku badu fi walle mutu mira ko ke sara lab tokofa ode fanno sakunnam tirra jiru kana social media ra jiru kana hin amu tokoka lamma fu ta osmala je esa munko yoro baqe ni egata iddo qabafi ta osni mala malif halli ke sijiru halli jira makana halli siyasa biye sana rakisa dagati ta efi ta umala swanje osamuko ke sagati jiru fi rifadde to nyache biradi so yokani mo rifadde bo ari watukoton tane e wan kasikana ratti ani akamit crisis management
maltu ta'a mal gochu dandeenya warra achike sajiranin mali sangargaru dandeenya isajudu gafa de devi e calqaba warin posti arge posti nama faranji wayi tuti nama faranji wayiti namisuni akka mamichanjala ne finde garre gatimbe kufi ololu masali tije tantu fa ebra darbe idda ke sanamoni kesatuna no kanatti woni jijjira makana de garu namoni etiopia ta ani romonis kanisi natti bibilbilani ara wana kase kana de fannon kuni no facci sera ti mafirri fanni wasin barresine gafa sanje danini tari wa male manin aru jeda romoni tari wa tujirai jade tanani anis namotin beku bibilbile ku namotti ka ejechuda akka cerra ku manani inboxi godefi warrinani godefsun namotu manannu sanat dallasan kesas worajrani sagan saderka ogon marati sagan saderka guddara worajrani isuma tuiti sanani odefannon ku ugada mo soba isejeduni tuiti masalan teksti godechuda kara whatsapp itini soba kanje unati debisani sana boda kan danda e mobile bile since la wore diaspora wan abdani wan huntani sin abdani biye nagada tasgabbi ke sejra tasgabbi ofin o wena hota esi ke satu warina bilbelan suni hota esi numa wore biye jurutu qopaye tane jira wan ufu fudachu fista idan damachi suda finjira isi malu mafta abultani kanjedulle akana keku tokota ani jechu nakanafi amas kaniniti amanu dandamichi suda fisi sanmatu akakaba ko wanta kase kunisi sani sakka qopani roba ira dedde etu hima magati taif akka qopani isangu era jede tanamana me asumani garagafi kotanu tandema dr jamal odefanno kase kana gare dedde amitu hima mejira malifta warri himani mo ittimil kahaniru wan barbada nagataniru adibirane heddu galatomi lal wanti kun wata hufi ana kana kana laleti tale lalutti wasadihifta khadurati ummani khenya kumalal tanigar tan makhara bi egypti fi south africa khana khaysa garte wani isan gudan amerikum khara khaysa leta aniti youtube jani youtube khana baratani banatani hori iranyatani yichula kanaratti ma inu walittu hinafani warra waliratti youtube makhana cufu jiru jira wa hori da walita godan jani garte nama hangam takalla la dani hori si khannani hori youtube kun tokosani khalamma fammo warri wan kana gubbar agarte mijeise gafedu ummani khenya khabiya psychology ummata khenya khabiya khan hubataniti gafa ummani wantin talle behe garte dirgimje emotionally garte khae wana kana arki dr abi jalatus malgoda khae fige garte badidati dabra darba amma yo yade tan gafa khani fagon dainu wanni sun anamma akkamata khiyati obbo jowar mahammad malje namanna ajesu dema akasakasna ragurani je namni saddeta mi fijahatu ejechuda anamma wanni suni fake news tin be khawanni sun reality akkamata khiyati wannin amma ni dubbadu prime media representing godu this my opinion wanni te sun cuftinu drama hojjetamet biyesan khofisuda fi akamma hogalalu wa hunda sena dabre fi khanarau galalu jechu ummani biye khenyawan emotional figuf gafa dr abbi wa tehjani akase gaddisan namni dr abbi jaratullen ke egerte dute wangu dugoda khunillen kana khaysa gerte wa ballese biyesan walid digani akan tasgaboyni amma lala bati shanan jahan dabre khana khaysati kharajara september 30th khana jani dadabani gume kagerte jani dadaban khana khaysa amalle diro wa gone biyesan shorar kaysine gara gaba khara gaba badan galma minilik san takahu white house biyetenya kha ethiopia dasan takahu black house biyetenya san ittigehuni dendenyahi khara gaba badani wanju khalamma damo ummatu marabbi khijiban tatejira namni hangeti qanto ko khalamma gatte khijibmo umu qofaratti hundawe gatte khanafu namni khenye gafa woni akana khun ufte tintalu dende huda qaban an amma malingode akkamaletti rifadde hoggarri fadde khaeetin ummata motumma isa advice godu qunna mejechu do warran qunna mujira directi warra
minister mummi khenye dr abiy ahmed ittiyatu gursa isani dubise yechu wara khalka wjindalaga wara gurgudda dubise nemato qofaratin olle ila saditin deme dubise yechu odo emotionally khaysan galle akasetti one free te hetak addan bafachu da qabna fulo durotti be khayron tun amma wanni khaleisa te khuni yero afrafati mo sadafati kha dr abiy ahmed du ejan du ufunta ogana umri de ratanam nigerte du irati farada holon kunu du gana matali bafiyan tamak zira jiraachu fille ta sigele so fulo durati khana garte addan bafachu qabna lamma da wanni takka odon irran kunu dubbadum an wanin arke magafa mumichi ministerati fi lamma magarsa minnesota dufan an asirra biye khanra khaitin ichilake wolin tetenye kaskuno tebile wole anure tetenye wonnin dr abiy ahmed ra arke nema heddu garabal attu nema tikolle nema sadarka sanite he nema hunda hamatu nema garte wa hund nema hunda amanu wan sulira akamaletti if egu dendehu da kabal khaysahu biye akaratti umani inamin garte isa ajesu da halkani guya wonaje ankana hogga kharara demus nema hunda hamacha demu wan namnit khanne hunde ugu nyachu khanarra olu dende huda qabalamni sadarka isa khanajiru ani damsti khiy khana e lala biye khana biye amerika khanajira khenya do wani ama joe biden sadarka to kofarati ajesu fa amerika ni lala lata mali biyo khajetu tati sena amerika khaysati he is the second person as a catholic president amalle she is a very first black woman the second yechun isa khadra jfk da jfk one inni amantansa catholic take off irratti wona jani saibotan isajjesan jechuula ammas wonni evangelical white evangelical is america khaysa wonni kana irraggamani fi akkamini catholic in bulkiti wanju namni wan kana be khwanga khaysa gaddimte ka garitto ne yetu yechu biye khenya khaysa tis wonni tahajiru akkamitti gosa khana ra khaysa hunama akkasa khana tahe nanno sanirra dufeenu bulcha worri khenyellen worri aba o shaneje anin kun odonuti amata afurtama gara khaysa demu datti jiru galma mililik san qabanda jenne akkamini inni khuni ganda tiqqasan khaysa jibma ganda tiqqasan khaysa asbehe ichinu dura sena da wonni halkani guya irratti yefatani isakhana yoden den sila ajjesu barbadani fi daam sikhiya dr abiy ahmed nu warasi de garu khana meti ha tetu arra dunyaro yirati wan isin sitto nata sekanitu hanga kacello tyo nogu make sure gotu te hindugin hinyatin malif sijalanna aka umri de rate biye khana sadarka khana ra sadarka birad dabar situ si barban na yechu barbadeti e galatom galatomi dr jamal me dr marcos kanadura mumich ministera malje de ture gafa mulkonni masarat te dakani te dakansani kanini jede malida ummanni ko motumman ko tokame je sulultara burayura akasuma sabatarra sala ya e ufufture kan je dubbatera ummanni sa kanini abdatu kuni somni rede devi gafa himamu akka mamaksi to kujira jollen jabbi egdu yero hunda binensi natti ufete iyite inni gafara kone qaqqabu je yero sana ammate fi erga mali dabarsita fati akka mitti wan kana ummata kana firga sa kanke isita fimi ya sirrida ajechan mumicha ministera ratti amma hawani ha sawan kunni inni dufe ji amurasa ke setti dugadan ajesu fi tatafi godani jira namni du ejira ka odu ijakena afut jechu ida ummata etiopia gamade bahe imimambu gamachura imimambu saru ke setti isa ajesu fi ijaramani sadarka security breach godaniti ajesuf ittidihatani turanjechu koni bulcha biyeto ko namni maratan to kulle ajesu barbada maqar gachu kanakana miti doru ango isa kana qabatani amma ummatarra wan madde osoyin ummanni dadabe yokin bulchin saisa hala isa jibbe ummata keessa isa balle sina ummata jedo sontain
ummanni siyaasaa aangoon kun isaa malu aangoo hujiin osoo hin ta'in mala ofii baratanin barcumaa kana barcumaa isaa kana nuti fudhachoo male warri jedhu kuni dorgommiin osoo hin ta'in ajjechaan bakka isaa kana qabachoo barbaada. Halkanii guyyaa haasa'u jechuudha. Warrummaan isaan tireen godhanu biyya alaa kanatti maatiin nu beenu ijoolleen dubartiin du'uu qabaa jedhanii halkanii guyyaa bu'aa jechuudha. Ummata marzii itti naqaniiran. Kanaaf yaanni namaa jira akka ummataatitti miti garuu. Ummanni ka beekuu qabu keessahuu ummanni Oromoo ka beeku. Arra biyya san keessatti ummanni Oromoo kan barbaadu nama hiyyummaa kana keessa jireenna hamaa kana keessa jireenna sammuu qaqqabate kana keessa isa baasu. Namni kun namni nu argine Dr. Abiy. Namni fedhii san qabu, hawwii san qabu. Maallaqa uummataa heera jechuun hawwii san dalagnee keessaa baana nama jedhu jechuudha. Kanaaf ummanni summii waan gaarii kana dhaamsanii balaa deemaniin kana uummatatti gadi fiduuf uummata barbaadu kanarra uummanni ammas nama jireenna isaatiif jiruu isaa jijjiiruu barbaadu kana eeggachuutu isarra jira. Namni eegeeti hin baasuuni warra isa eeguutu jira garuu ilaalcha isaanii keessatti hawwii isaanii keessatti nama kana eeggachuutu isaanirra jira. Kanaaf ani uummanni Oromoo muummicha ministeraa ajjeesuu barbaadan waan jiru takka hin fudhadhu filaa haga nu gaddine kana caalaa uummanni Oromoo gaddu abdii qaba. Uummata dhagaye kanatti garuu uummata waggaa jireenna Oromoo hunda yoo maraa jireenna gaddaa godhuuf yeroo hundahuu rakkoo himachoo malee kana taane jechoo malee nama tokko himachuuf itti dhihaachuu malee jireenna uummata hin qabne uummata yaada hin qabne kana nutti godhee jira. Kana keessatti waggaa 45 darbe kana rakkoo keessa dabarree jira. Kanaaf kana keessaa namni dammaqee atleast gara ufafuutitti ammarraa gara ufafuutitti jireenna keenna addunyaa kana wajjin fooyyessinee jireenna keenna jijjiiruuf kana keessaa bahuu qaba. Kanaaf warri akkana yaadan ammas ni yaadanii hin dhaabanii garuu waan godhan hin qabani humni isaanii warri isaan itti abdatanii of course irratti dalagaa ba'anii Dr. Abiyyiin ajjeefnee bakka isaan qabannaaf halkanii guyyaa asitti iyyaa bulu. Kanaaf humni isaanii dhahamee jira, qabeenyi isaanii dhahamee jira, namni isaan itti abdatan dhahamee jira. Kanaaf ummanni tasgabbaa'ee biyya ofii akka argitee karaa nagaatitti hawwu dhaamsa kee kennu. Hayyee galatoomii Dr. Marqos amma gara gaazexeessaa toleeraatti dhufaa. Mee diinonni Dr. Abiy isaan kan diinota akka Dr. Abiy yookaan immoo akka inni ajjeefamus akka inni baddus kan barbaadanii mee eenyu fa'i? Lammaffuumoo diinonni kuni Dr. Abiyyiin ajjeesuudhaan mootummaa barbaadan, bulchiisa barbaadan san bira gahuu danda'u, itti milkaa'uu danda'u haala amma yeroon keessa jirru waan kanarratti nama milkeessisa isa jedhu mee gaazexeessaa toleeraati akkamitti ilaalta? Gaaffii jabaa na gaafatte Aadde Biraan. Diinonni isaa kun diinotatu akka godhee diinotatu irratti odeesse jenna. Diinonni isaa kun amma argite rakkinni jiru nuti biyya bakkee jirra diyaasporaadha. Odeeffannoon keenya inni guddaan sooshaal miidiyaadha. Sooshaal miidiyaa immoo dubbanne baay'een isaa soba duwwaa miti beektaa. Soba sanatti namoota boonan. Soboo sana deebisanii sobuudhaan beekamu warra beekaniin guutamee jira waan ta'eef odeeffannoo guutuu arganna jechuun dandeenyu garuu. Obbolaa qabnaa, firoota qabnaa biyya keessaa, namoota hiriyoota qabnaa odeeffannoo achirraa argannuun garri caalaan uummanni garri caalaan keessattuu namooti bibilchaatan jechaadha. Addunyaa kanarraa yoo fudhatte dargaggootni ho'aadha. Dargaggoota kana salphaatti amansiisuu dandeessa. Dargaggoota fakkaatuun waan ta'uu dandeessa. Naannoo sana rakkinni yoo jiraate illee
namota bilchatani namota diyanan annefatan biratti motumanni dr abiyi furatama akakabu afangute ndubachu danda garu dinonni kun moga warabilchata kana geesa mo dinonni sani enyu kanjeru obolotiko kakasaniru partilesi asajir amantu etiopia keesatti igadalenne partilema siyasa tokobin liderotu ma walfakatan ben kambiramiti oromo qofabiti beki oromo qofakeesamiti warra amara kana brazil frate professorota professor asrat warra jeramani nambe kani warra amaduaniru turaniru gadwani asrat walde warra jerani mahaid malla amara drijit nikinna ke kanjiru igge saturan manaidatani argir manaidatte wojini dabnejir abari warra jeramani warra sani wojini tani nambe yaade sani nambe isani utuma siyasa ke gisani duad professor masfin walda maram le utuma siyasa ke gisani duad gama kenya no furatelle obolencho la talle amma retire gore re rugaru akat retire gore na mali bi yaade sani moti sani rat arutu itibe niya kala tribe cha nanno ethiopia ke satina monna kasikun wanjirani fi wanni sangochu danda namma namaka doctor abiyi kana warra jarra kana keisa leaderi akasita ikana dorgomu warrin dandenye dinata aniru wanti saniti mudanda antoko yuwan injirevi arabsu tikesu yiruhundu margide tawte media mo oromo kana ofrate oemni kana ofrate kello media ledio kana jalkabe wanni tu jijira media leti tikko warrni wanni tani tu jira akadum fatti warri saatan dir yiruhundu ma tintalu mo doctor abiyi dubbati wan mo doctor abiyi dubbati tintalawod akaz jechun sakana jechude wan inni torbana radubate isan torbangu tutti dubatu inni torbana ram wan bira fidera isuma waisa dubatani tu yironi dilal bajira kana fa majarku malgochu tu dufde ummata ijarachun dandenye siyasa jabana kana fidani na dorgomun dandenye wande fi ajjesu dana masasle doctor Marcos direchat nama kana ci balle sudu wadane tu kana fidu dandenya amma maldira nanno oromoti yu isata ci jiraachuutu oromota goomseeyu tokkummaa keenya diige oromoon kaanii isa deeggeruutti tokkummaan keenya diigame kan jirutti jirachaa maal jechuudha kuni humnattiin sana moo dandeessu humna waraanaatiin moo dandeenye waraana jirra jedhu janna jedhu politikaa hojjetaa jirra jedhu waggaa 50 muuxannoo qabna jedhu siyaasaa adda addaa hojjenneerra jedhu garuu kan sana baqaqsee humnaanis haa ta'u karaa siyaasaas haa ta'u motumma kana fi leaderi motumma kana kante doctor abiyi durra abachu dando wan injire fi dinati tawuda filmatikan biranjiro cha yokan dinati taw yokan motor ni wan tan disu findemani garu dinumma filatani zo cha gama warra fintaleyi warra amarati ni sofrette fintaleyi warra oromoti ni sofrette kayon sanin guddan wanti fide adufu doctor abiyi tirra deme biyille yugubatille agubattu kanjiru da male yaada gaaka baatani yaada dorgoma qabaatani yaada muwa qabaatani isan dorgomani dorgommi mamma filmaati haqa ayo gigge famirani asan kana gaafo filmaati haqa gigge famuyu muusani ani baye shakki guddan raqaba maalifre yaada muwa taqabaachu sura jilata yelqab yaada tin sanarre wayitu damito ko dorgomo wayite doctor jamalif doctor marikosini yol brakeese ilalte lamansani yu doctor ayte wonni taasun tayit quality san qabanini wani tibarbaddu sanafi nama caale argame ke isa filatta ku naturally wani obolesa ki hote yolle irmana bolake hote icha de sararka kana injira namma namota tikkesumiti dabilesi asa tikkesumiti nudiro baye rodu banno dabilu summa oromo ke isa tugudanne addibulu summa oromo ko baldesa ngap addibulu summa oromo sagantana dabilu summa oromo barako da gattor batami afur wagame qarakan ragaye isa turugo goraka bayde na mihimata injiru garu leaderota sana geggeesi na janitti ciccani tugogogani avantu daba kana kanni boode tafu gode dabi kun immo amma dabi oyella fitu yokan abaawotu kana jira jena male namota garu gartu le kasakasi techa gama fintale ya maratin ziofrette warre sirne duri die facchu barbaana je enni kun mommi jetu namaka doctor abiyiti namaka doctor abiyi gama ke nyannuti federalismiti genne oromona ratasa garunni raga qabatama dani sidama kelilini okani nanon tokolle yero barata ke sette dabalame namatan democratically akadan wonitani referendum isani ayyameda kana fakka kunin dani leimbeku akkan oromo bretin furatam ne fille wonito kana giddu tankasani dinati to barbadu idan nena negaru
oromon kamu yonu ma arir af yojeran duran kanafe oromon kamu akanni du fakanni do sana jechara ngaddi sufi fedi wan kamu natim fakkatu mita guddan kan rago mo oromo da wante fechara kanaf dinon nikuni warratin durgomu da dabe warra ya da foya isarawaya e namote bratti simbo da banicha greci da ban simbo kan abani warra fura tamad abantu namicha kan ajjem no malena minun dago kan jiru tir gardinu ma tige drame kan jiru tana mana aye galatomi ega kani waroni kuni gara siyasa ajjecha ala karanaga walirra fudu ratti qopin hinjuru isaje usani arga jeregaru siyas miliya sana ajjecha dan angoga bosontane karanaga filanno dan gara angotti kufuratti oto hojjeta migarida kana walqabachi sen doktor jamal kani siga fadu kanadura motumacim sahad abatu jedani warre dubatan turani qabobbi siyasa isanga yero motumancim sahad abatu jedamu motumma tawda qopani laga sanbarbachi su qopani wanjelandetti fakkata garumo amamo komin akka bodin filanomo isan mide yokina kasanit komacha jirani garu me wanti kuni akami akka motumacunsa motumatafe biye sanabochu da qopofte debite mo bordi filanno himachun kuni mal fakkata qopaina siyasatun jurumo qopaina akka dabatti jabinatun jurumo yaadicha me wansa waline laru kute anani me akami tilanta wankanati ani adibrane dugalatomi dugad bachu fuwanna sanan kacelo tinjela de mujira ani politically I'm not politically correct gerte khajalata nijalata khajibun nijiba malif an biye san dugad bachu akabiyite nye fuula durajala guddatte akabiye ormatate sabasawla min biye sani hundi akabiye akkanuti khaysa jiru tanagata te gerte at least jiru sani den dehani jiru beredu jirata nim barbad kanarra khakaz ju daawit ifsati fi aba oshaneti malja seta khanandura yero murasa dura motumman tun hinjirtu motumma tan dineti motum amin motumman hinjirtu motumma cehum sajjarra jani ala khaysa wali hidatani o emenni fi kello media jala hafarsature inni gadbehe kitchini sa khaysa dabate hasawe wansan leer kadoni egas bodas debi nema adunya gutura jiru wali qabama jaanini namni jala dage hudi de nama hanga firi la magarte america fi australia fi canada khan qaysa wali dudufani oromia hare jar motumman bulchutte jirtu hinjirtu yani atlantal tille de qani namni firi sadiqofti daqe tokko khochi daqe dabate qanyewe gal iskel gabisati galani yechu qanyewoni wansani ratti lama da minnesota tana dufaniti close meeting ille goda tangarte biyesan digne tigarte motumma jarajani amade bi e khalemo arantana siha wani ratti interview gafatani kello media ratti daawit sa jukhiya bi yesan kaysati kamin electiona gona jaani warasla gartenu wajin warasla daaba khenye khaysa jiru hunde hidani je an kana kamitin define goda sete ani nama fayyati wan fayya epidemiologist da oga qorano ma fakenya HIV kuni the weakest virus janini the weakest virus wori yanin kuni HIV on jan ifisana je suwte opportunistic virus gafa garte amma fakenya tuberculosis fan garte sikabe hogasa garte sitti ol wona yette opportunity san arkate si jeft gafa garte zombie fan sikabe yechu gafa ma dokumni biras sikabe yechu ifi qasi gote nama faya wata ko dun dande su atigarte nama healthy ta tegarte exercise si gote nya ta garinyate so isan opportunity ta akasi san yechu da warra gara duftengerte kharaham bijetan directis indirectly das absine jisine abbi ahmad ajjesun isataatu gara biratin ibid bobeisun masjid gubudan church gubudan motumma gubejechudan gara biratin tigred at irkachud ummata tplf irkachudan gara biratin ummata fintaliyi amara tabiye gumnejettu tirkachudan isan yero hunde wa irkata irkacha dem wa blame godu qofa amata afurtama dabre khana takka ummani khunnagian abne jara notice oromo da me wan khana qamna jani table rolling gattaani mariyatani
waan kana qabna kana wali idaalee biyya kana fuula dura haaceesif nuyi takkaa ja'aniin beekan jechuudha. Ummata akkanaati ummanni amma Dr. Abiy Ahmed illee dhugaa dubbachuuf ni ajjeesuudhaaf irraa garte ani sodaa qabu yeroo hunda rabbi nagaan isa haa baasu. Wanni kun jara keenya waan tokko tajiru lal politikaalii osoo korrektiin taane keessa diipilii deemnee haa walii himnu. Ummanni Oromoo political organization warri ja'aniin kuni inamiin har'aan tana Dr. Abiy jalatti gartee akka nambar waanitti jaladhaa dura dhaabbattu isa ajjeesuudhaaf wanna jettu silaa chaansii harkatte ka Amaaraa durallee ka Tigree durallee keenya kanaan jaani. Maaliif yoo kanaan jettu taate ka JFK amata meeqa dura ajjeese nama adiidha qabadhaa nama gurraachaa miti. Odoo warri Ameerikaadhaaf irraa nama gurraacha eegu jechuudha. Fuula durallee number one enemies of that country ummata keenya finxaaliyyii Oromooti. Ummanni keenyaas kana dhugaa'ii fi himne finxaaliyyiin Oromootii fi tadhaaba siyaasaa jechuu kiyya. Finxaaliyyiin Amaaraa tadhaaba siyaasaa biyya tana jiisuuf deemtu inamiin guddoon biyya sanii kanaan waliin gatta'anii sabaa sablammiin dhufanii haasawanii jara kana finxaaliyyii lamaan tana dhoorkuu danda'uudha qaban. Yoo finxaaliyyii lamaan tana dhiisan biyyi suni amata kana boodaas humata akka boodaas bii ummata kana lamaan hin jiguu ta'isi hanganatti irraa bo'a galatoon. Haye galatoome asumarraan gara xumuraatti deemaa jirra. Dr. Marcos egaa nama siyaasa kana keessa turtedha. Jaallawwan kee baay'eenis biyya sana keessa jiru. Isaaniifis akka amsadhaaf tun barbaada. Gara keettis na dhufa gaazexeessaa keenya toleera. Isin lamaan akka gaariitti akka amsadhaamtaniin barbaada gatii ta'eefi. Inni maal jedha aktiivistoonni warra Amaaraa yeroo finxaaliyyiiwwan isaanii keessattuu kan isaan dubbatanii. Paartiin hundi muummicha ministeeraa ijaaree gandaan gatii wal qoodanii fi isaan hunduu keessa isaanii caccabaa jira gatii ta'ee fi waan jedhu haasa'aniiru. Oromoon akka sabaattis paartii siyaasaa keessoosaas akka paartiin adda addaa jiru sun keessoosaa gandaan wal qooduun. Akka sabaattis immoo paartii siyaasaan wal qooduun. Paartii keessatti gandaan wal qooduun. Akka sabaatti immoo paartii siyaasaa wal qooduun kuni hagam diina Oromootiif rakkisaa akka ta'e akka hubatan maal gochuu qabna? Jaallan keessan immoo biyya jiraniif Dr. Marcos maaluma dhabdu? Wanti kuni Oromoon paartii keessa jiru keessattis ta'e akka sabaatti paartii kam keessayyuu haa jiraatu waliin dhaabbachuun akka diinni isaa isan kajeelle godha. Fakkeenya kana kan hin kaasu yeroo fincila diddaa gabrummaa ture sanii garatti bahumsaa sodaasaatu jira fakkaata. Kan Oromoon taaneyyuu ani Oromoodha jechuu yeroo itti calqabeedha. Amma garuu kan deebi'anii Oromoo arrabsan kan tuffatan bakka sanatti deebi'anii galabaan jechuu fa'a itti sadarkaa sana fa'a itti gahameera. Kuni Oromoodhaaf maal barsiisaa? Oromoon maal gochuu qabas immoo? Galatoma Debrane kuni tubbi hedduu keessi isaa fagooti. Biyya Itoophiyaa jettu takka 21st century keessatti addunyaa guddattee developed taatu kana wajjin biyya akkamii ijaarraa? Yaanni nu adda waa'ee mootummaa cinaa qabannee haasa'aarruuf muummichi ministeeraa moderate ka ta'e, yaada guddinaa qabu, ka blueprintii mataa isaa keessaa qabu, biyyattii tan akkamitti guddisaa qofa eegjechuu, Oromoo akkamitti asiin kaasa, Amaaraa akkamitti asiin kaasa, uffisaa osoo hin ta'in, wanni inni ilaaluutti jiru ol bahee akka nama helikoopterii gubbaa bahee lafa gadi ilaalu, biyyattii tana muka isii, qabeenya isii nama ilaalaa jiru. Kana waan ta'eef deeggaraman. Nothing else. Ishuun Oromoo kunillee waa'ee tokkummaa Oromoo, waa'ee siyaasaa maal jedhamu kuni an akkamitti fudhadha? Wanni kun yeroo ishuun nashinaal ishuu ta'u waltaaneet gara diina biroo barbaadanne jechuudha. Karaa sababa itti barbaadanne. Ishuu kenna yeroo ta'u
ganda gugurda tolqon jechu chawa arsi wallaga jimma kana walin jenna jechu kunin tabatu beka yero ammo ganda tokkati gadi debinu fakken esinihima yero abaw kana wadin debne abaw every time rumach abadema every time wolga himatokko oromo community chairman filacho dabneber mabdabnebe tunama beka balabnetimiti gandan hundinu qopaye dufejecho woggashan deme policy america qatarani chairman oromo community minnesota filacho woggashan nufudate guya filmata namu ka guya takabakasan indire nama dibbe gure bakita abame abame ule gure dufejecho gosan wol flut kan kanaku kadu gosa wol filuf jecho konya aba okay setti gafa nama filu namichi kun e sa itti qal kan itti qopani du fanjecho gama hundayu rakko kun inu maddabanne erganu kenu demnu wonni oromo amara mali jedamu kun zabana kana ke setti badu qaba samuna kana kun nama ke nama akana matitti lalle dandetti an irran kayanne masara motu masen boru nemne amara yo bulci irran kayanne wonni an irra kayadu antok policy inge gesu biyesen wan inni irra dabatu akka doctor abiyi kana yo ka dabatu te darisa irran kayanne sadar kasan haga genut wan kana ke sa himban kanaf wonni oromo oromo jedanni ara wali dabatan fakkatan kun tijiba isini timan walif kijibate dubtu kara nationali kara federala gar ango namota arat kilo nem chakasam bukne ta o kamne jedu dubdi dufe udu bakka doctor abiyi amari jirate oromo ofi woli garagalte wonyat kanaf abiyin achi kafne ishu naftanya jedu tifedani abiyin qofa addan pasani oromo marti kulkullu tehe kawdinde mukum martinu kabiye bultu tehe abii qofa naftanya tehe akasitta malafa kayatnile kana entu gode worra already blueprint akat abii litaje sani bakasani kitabat ma filmata eku inda an bakasani anun kenu jaratana kanafi blueprint nisani yo filmata ndemne parlamenta keselufne atchufne dandet inflatamu nurujira kana ndendenu abiyin ajjebne biyarab shagone dani arat kilo akabanu kana dubini san doctor jamal umar daqiqa to kosifan kenna garu gazeta shisa kenya tolera ega ani doctor marco si fisit kanin jabarduf malefi akka siyasa kesa turtan sena kesa ngatin bekuf anis haga umri ko garto kesin baretti kanana smega kan gatita evi doctor jamal jolleda kana fani me akka seena siyasni kenya kan ofisati fu of kesat bilisa hintani of kesat akka doctor marcos silase durata hawasa le filachu daf kan demokrasi bilisan inshakalle kan konya durata filachu daf atis kesabate tahin bekta amma kanu matu modebi facebook irasi why siyasa kana fi down abi fi down Ethiopia kana sawsi kanu ma kana ke sette guddateda kanu matu one ofi hintane hinargamne why democracy bi yesan hanqachu mirganama itama mirganama kan ofisa ti bi yebilisata ehi barate takkenye hintane to why isa biranjirelle tata kan siyasa tata qabulle kana hunda one ulfatate kan ofike sejrate mohinergine ofisati jrate le fakkenyete e nagarsisine kan warra hasawufi mejallanke dif boluma gal kanasis nulallata qahuma kenya isanisi worri biyas kanuma kenya nemmaluma amsa uma kanati kenitufi wen gafike gafije babareda ture yerogenya deme male toko amma tuffatam nutte magalaba jedam nutte maltu gesise to kumankenya malif digame yero
fincila didda gabrumma jedame undi waligale ture tokkumman kenya sibila fakkata ture kan jedu kana kafte turte kun baye male fakkana te kana retta so baye barbaci sada fullu retto ichara kun gade fageesini retta so no dirata amad abatun jiru daba siyasa tun jiru daba siyasa tun te daba na mota tu jiru namina motu kan jalle abalu tu nama kenya miti ganda kenya miti ijolle kamitu tun jiru itini ita supporti go chudi iftani tu nama ganda kan brat miti jalle hirir tu ani tu walli walli mujar tu ma walli tibazu bar kun ifanu ma beki ikesu ma amma kani adabul summa oromo ko dawud gege sam kana ke ti wana kasi tu jira beki kana ifayfatu walli ta zo ndun dendo ndu rajirat wal kusan ne ni jallanke ne na san jallanke ne nun jira ta kaw waggame ga jallanke ne disa wangun to kuma ke nyaf gari miti nama miti ummata tu ummata biya waye ummata miti waye nama to komiti waye ummata di waye biya di rojenno nami sida ga wunjiru ati jala ko etta san dina ko sinjiru amma ga ita san dina ko sinjiran dina ko te devi su batu yugaru wanta san ingo wanta san gore musirri akantane itimudan da wunu rajirat bara 2002 2003 da durdur waga kuda me karate chara bara kaamice musabbe sana akadati na mi wal jalahirira akadani ta kanabalut kanabalut re wal jaladi matre rogalantu abdisi kutachi satur gafa abale kula tiba ugartun sun wajina tiba gafa sun tiba ugartun sun tiba acha akaitin tetjaba tetjaba rufe manjeru galanni kanik eroti eroni bara kuma kona kuda furkura chankura ja tokkomze ofi tokkome nu tokkomze cha kero da afgalan gudana ta cha yero sana na mi walit kabame ani juaram ma fide yu wan fide yu agodu wan kana gete ko da gudda kan tabata ture ani bayen recognition ken na fe chara milla jara walit kabu da basi asa walit kabu da damne mata walit kabu da damne milla walit kam na ide gadi buye ummata ke setti wanni ojeta mi suni wan sal panture boda kana garu kana mi buada ninge drama na mi wan fide nungo ma wan te so wan bra garu wan sana credit wallo wacuni berbati sama kana fa malle kan tajiru kana iki tu jira iki illiki illiki jira mamar nyara min iki kana tu jira bete e gajal kamni hidif nuda na mi wori sa fite ambar worana jirre to kot worana ta ku to ku inchi to ku umfate bakka to ku umfate asin jiran jende to kotti nami hori isa fide credit line rafude credit card rafude tu goma cha jira beki wani nui bara durabara lagase wagifa walaka kesati wani tinakamu mudabe manana matti duwe sana ka ne dadde tu arra kuma di bambu abar nanno sana kuma di bambu yetu de gerte goda mejire cha ehnyu rat oromo rat prime ministry oromo gege surati tu warani gege fam atirati jannatan atimiti wali kenya rat jannatan tenyi mau filaru dadam namaddu ajira jide bo amana mi duguma na mina ganke giddu tidu ajira garu sababata devi akanami du sababata devi namaddu ajira jechu mo akka sababanta ne tenyi wali wadina zo dandaw na marajira yali ngoda matre mali fashal akami isa kana ilalun rajira inni wallu tufachi se inni ala gane isa hangala bara nu jechi se kan waliti devi ne wallu lut kanu bar onni durin jirre arganne mesha durin jirre lafa argan idan no durin jirre qaba neto oromo namake nya nama fanke nya so nama birkite te afan jechi to kitino bubulcha namasa mana parliament dubata majede me ti jajadure nama guta gutum 100% afan robo kullese e bakka fedetu bakka nubu kana woranu ratti jabad mayni kana te nyu filalu damne kanje arra tokuma oromo da bile oromo hunduma bakka waluma manetin maruf kandide ke sabe kandige sabe kanwa obo daud fakan yonu igege sine male tokuma edu tokuma sambar baran garu kotu na jalati tokko taida ana taida male waltana miti amargite tokuma isan kana worramma tokuma ke nejji kisajiru isan kana worramma tokuma oromo barbad isan kana worri cherchi ke segana nille na madiga jiran afosha gandati jaram tigana kedelle be mani kana madiga jiran community ke satti akanami waligale sagalen kabanne misal fi tokko mali kana mota arab sani na mata araba dikata jiran fakkenye gade kan da jiran namus serafi sehera adabul summa oromo kayo namus adabul summa oromo sansakka misensi tokko tin demo kan capsa jiru jarakan isan kunega tokumma sinjeru tokumma da siwamu tokumma sanjira ti sanjala hiriru tokumman
wanni wani wali hilani echar ohof kenni jiru beta give and take ohof kenni afaro mokan houti ati ani kanan si kenna ati mokan na ken ohof kenni kun injiru atum takanna tayi da echar amma kuna fu danda wutinta yokan hafu yokan kuna fe sangara ke nyet garana mota majority trufu kabu yokan motri sani nu dina nu enyo jinu wali ngalwe da ni ifsa chu danda wutinta rajirat kanati wal kada hanu mabara uburi ke nya fitu nu rajirat kanjirun kaba ani kana anamara shane jira ni wallaggan ko da ni jiru wallagga shane rai da mai to ka akasanati label di ta jira anamana mo wallaggat anama wallatti dalate gudda de cha garu ummata hundu ba to kasanati wanni ta label di ta eto jira namo na gaatu giddu ti duwa jira garu du gan jiru garu jara kanatu makasana jira dokate wanna no mata urbo goda jira de tan amana kanavi am sinu ikamnu kunum baso kanum baaf de akata kuto kunum deep sinu beekner o ma yuesa nunum gawun dandaw nungenyes maka kanada waman ne male akaito filalle male oftulle an miten sadabdu summa oromote ne namota kanti kesine male isakano pidio le jenne isakano ofisine ne doktor mararadio kana wagala mangunne beke sana europa dagalani hida manitim kanitani kapso oromoke tiji namakeenye da ni recognize gona ethiopianisti da naftanya jala de mana jedani arabsatura ni jerkum be engadda inni hida be banani juarfa dira bana manitu oromesa male itelle balale fatatura minisoda kuno doktor mariko zira doktor jamala chiture namakure shan namakure jafatu da kawalgai sani isa worra community ke gezu namoto mohobatu tu da kezu walgai professor marara da kature isani le koda ni sani le aji fatani ummani akatani dubbe le goda tran jerkut numalena minjirun kun numbas arra ogana jajjaba namota baratani namota siyasani si barumsa dadatin baro namota jajjaba kamna isan kana wajjubal tanu male biye gegeesu dandeenu anuma duwaadu beega anatu jalkabe kabso kana tu jalkabe anatu fitaadani tawunjera an kananna amachu danda umanille jallanke nyalle kana bekani to garata kummatu fu danda wutu jiraata an kana boda namota kollin salfaddu ifaay fatina kaytu dubatta wal fossomne walle fossomne radam ninjera galato aye asirratti ga mutanno tokkon qaba ani yero addibitu summa oromo jijjera mata ebehe samboda jijjeramnis deko waldabe jara kana ha arar sin jedani wari calqaban ke sabba manakoti wan karamo ega akabirtani yero wan qabso oromo hane ke satti sponsor agoto iddo aqabdo tiketti dabittu wan ba eke sademame wan ba eke sademame kanina kafa kenya tibotu mademani akuma silajettani bakka dalota sani ilalu dani ininu ke sabawo jeda alqab isuma waya da kana fide jechuna inni dubisatu bulam numatu bulama jate e tok fakkenya kanin qabata mambe kochuna kan lamafu gafa umaratti jarsuman sunile umatu akuma sila gazete santule range e akamin kofne nujalat ballesine ra warjijira matatani ro sanajijira mi sababa ufef qaba batansani ballesine ra ballesa ke sanfuratati nujalat debi waifu batani wanti batansini sababa sa akasirra walumangona me waluman ballesa kana bakatti badisirre sinetu aba kana kunduratta sir hadensis lumiti ifa maga fadda ballesan sini akka wanno ifsinna sana ifsi arara jedani drafting bahe tokko ifs arara ton tane ifs balani fannatu wansana ni yada tamali fi dubiserasi kesan jiras gatti ta efechuda wanti kuni gara funduratis sabasin fayyadu aba siyasasin fayyadu anamale fi olantumman siyasa sabonumas anqofa inijedu kuni akka aba siyasa oromo kesaati ilalcha oromo kesa akkabade namme tokko bakka dalatettis qoda siyasa aba siyasa kan barbaade ke satti bilisan akka jiraatu kanarra akka guddannu allikeen kannu ila baracha jirani bilisumma qabsofne sana bilisumma mirganama tokko akka qabaatu sana akka barsistan warbiye kesa jirtan isabiye alatti walin dabar sinisan walke satti dabar sinisan usontane foyuftani fakenya tatani alata kenya le akka isan hogganota taani bahu dandan hogganota
Oromia gatqeesine hogganoota Oromia son taane Itoophiyaa bira darbani hogganoota Afrikaa bulchani Afrikaa bira darbani addunyaa irratti bulchuu danda'an akka baafannu irratti hojjedhaa adaraa keessaniin jedha. Kanumaan sagantaa keenya har'aa goolabna. Dhaggeeffattoonni keenya kan karaa saatalaayitiis nu ilaalaa jirtanii, karaa feesbuukiis akkasumas immoo karaa yuutuubii kan dhaggeeffattanii nu dhoowwattan hundi keessaniyyuu galatooma turtii keessaniif sin galateeffanna. Jaallan koo sin galateeffadha. Torban gaarii isiniif haa ta'u, torban gaarii walitti adeemu jedha. Galatoomni. Galatoomni. Ayimiidiyaa fi hundi keessan galatooma.